بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة الكرام، waa'ee ummanni gariin namoonni hojii adda addaa baafatu barbaadu social media irratti hojii godhatee lallabaa jira jechuudha. Tokkoffaan sanirraa waan obboleessi keenyaa Kaamil Shamsuutii fi namoonni tokko tokko waa'ee social media irratti waa'ee niqaaba dubartii yookaan hijaaba gartee guutuu dubartiin uffatu waan adda addaa kanarratti waan isaan haasawantu jira. Kanaafuu warreen gartee kana ajandaa godhatee yeroo hunda gamaa gamana lallabuun nasiihatii للجميع, nasihaan hin qabu obboleeyyan kiyyaaf, obboleessi keenya yoo kana dubbatee waa'ee niqaabaa waajibummaa isaa hin argu kaduu taate, ليس أول من قال, nama dura je'e mitin. Ra'yii kana culamaa'onni gurguddaan madhaba lameen, Imaam Abu Haniifaa fi akkasuma ammas madhaba Imaam Maalik keessa culamaa'onni jiran gurguddaan, waajibummaa isaa hin agarru, niqaabni sunnaadha jechuudhaan yaada isaanii durirraa قديما وحديثا dabarsan jechuudha. Ammoo akkasuma wajjin yoo fitinaan heddummaattee zamana fitinaan baay'attu keessa ka jiraannu taate, niqaabni dubartiidhaa yeroo san waajiba taha jechuudhaan gadi jabeessanii dubbata. Kanaaf أيها الأحبة الكرام, obboleessi keenya wanni jee hamtuu takka illee hin qabu. Nuti har'a yeroo niqaabaa fi niqaaba tahamoo hin tahuu fi khuraafaat waan adda addaa dubbii baay'ifnu miti. Wanni nuti amma yeroo ammaa nurraa barbaachisu iltizaama shari'aa, shari'aa teenya, shari'aa Rabbii jabeeffatuun nurraa feesisa. Niqaaba eeggatuun gaari. Laakiin ammoo hogga barnootaan wal bira fidan, dubartiin baratuu fi niqaaba irraa waan dhorgamteef barnoota san dhiisuu kamtu irra wayya hogga jennee walif finne, dubartiin fooxaa qal'oollee uffattu yookaan fooxaa qaama isii sattartu ta niqaaba hin qabnellee yoo uffatte, barnoota isiittu irra dursa. Kanaaf ummanni keenya iddoo waajiballee tahee har'a waan waajibaa san keessatti daruuraa jira, dirqama jira. Shari'aan Islaamaa akki jirtu الضرورات تبيح المحظورات jechuu jira, قاعدة فقهية, الضرورات تبيح المحظورات. Wanni dirqamaa ta ilma namaarra dhufte takka waan silaa shari'aan dhoorgite halaal namaa gooti jechuudha. Niqaabni yoo dirqama ta'e, niqaaba malee hin barannu jechuudhaan qaraatii dhiisuu hin hayyamtu shari'aan. Dubartoonni keenya akkanatti wallaala guddaa keessa jiran. Har'a fooxaa isiidhaa uffattee niqaaba akkasumatti alaa jambitti ofirraa dhiiftee barnoota isii baratutu irra isiidhaaf caala. Wanni obboleessi keenya Kaamil Shamsuu laalees kana. Warri biraa ammoo warra ajandaa godhatee nama kana maqaa isaa balleessuuf warri tattaafattan, tattaaffii gurguddaa gootan, if eega, irra dhaabbadha, if qeeqa isin hin jenne. Obboleessi keenya nama lubbuu isaa hawaasa kanaaf jecha kenne. Wanni lubbuu tanarra qaalii hin jirtu jechuudha. Lubbuun bakka bu'aan qabdu, iskoortaan qabdu. Lubbuu tana hawaasa kanaaf kennee, gaafa warri amma isa qeeqan isarratti iyyan kun mataa lafa kaayanii dhokatanii tatta'an, lubbuu isaa kennee amata 20 meeqa hidhaan itti muramtee, laakiin Rabbiin سبحانه وتعالى لم يكن isaanii wajjin hin taane, jara sanii wajjini Rabbiin tiise jechuudha. Kanaaf أيها الأحباب, kana haa beeynu. Obboleessa keenya qeequu fi waan agartan haasa'uu haa dhiifnu. يكفي, ni gaya. Namichi kun, namni kun nama lubbuu isaa kenne hawaasaaf. Haga har'aatti lubbuu san kennee jira. Har'a paarlamaa keessa jira, ummataaf dalagu jira haga har'aatti. Namni gariin lafaa ka'ee huccuun inni uffatee tunfaan huccuu shari'aatii miti, suufa kaayatee akkamitti khutbaa godhaa, waan adda addaa jiran jechuudha. Maaltu kana kanaan maaltu wal qabsiise? Maaltu kana ajandaa godhe? Huccuun tun huccuu shari'aati wanni jedhanii, huccuu Rasuulli uffate yookaan tana malee uffatan, kanaan malee khutbaan godhan huccuun jedhan jirti akka shari'aatti? Eenyu je'e kana? Eenyu kana je'e? Kitaaba kamtu kana dubbate? Huccuu jechuun huccuu namtichi uffatu waanuma qaama isaa sattaruu tagartee waan haraamirraa fagaattuu taate jechuudha. Kana malee wanni ajandaa godhannee halkanii guyyaa huccuu akkanaati, waan akkanaati, waan akkanaat dalaydi, suufa uffate, abalu suufni isaa dheeraadha, abalu karavaattaa qaba, khuxbaa godhuu kanaan hin dandayu wanni jedhamu kitaaba kamtu jira? Eessa keessa akkana agartan? Haadaa wallahi haqiiqatan yanbu'u an jahal wallaala irraa madda malee waan biraa irraa wanni maddu hin jiru jechuudha. Kanaaf kana ajandaa godhatanii maqaa salafiyyaatiin wassalafu minhum baraa salafiyyaan irraa qulqullu ummata kanarra. Kanaaf kan akka gaarii quba qabaadhaa if eegaa if qeeqaa hawaasa keenya addaan hin facaasinaa fatwaa yoo taate majlisa Oromiyaa jira majlisni Oromiyaa kanarratti fatwaa godhuu isa dandaya warri ammoo yeroo rakkoon hamtuun jirtu goda seenu ka yeroo lafaa ka'ee ummanni gartee dirretti as bahe as bahee nama qeequ adabadhaa ta'a social media irratti isiniin jennu wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.